Waan fide hin qabu. Yaa Hamza, Rabbii kan kee sodaadhu sirraayi. Wallaahi karaan kun karaa jallinaati. Wallaahi karaan kun karaa jallinaati. Karaa sammuun kan kee si baaftu illee miti. Karaa sammuun kan kee si baaftu illee miti. Uf laali ati. Nuti jibba dhuunfaadhaa bar nam tokko irraa hin qabnu. Jibba dhuunfaadhaa sirraa hin qabnu bar. Tamaam? Laakiin ammoo wanti ati ilaaluu qabdu mee gattaa itti waa baradhu mee Rabbii kan keeti jedhe. Gattaa waa baradhu mee. Gaafa duraadha nahwii beektaa innaan nahwii hin beeku naan jedhe. Okay, nahwii hin beektu ati haga sa'aatii asirraa uu jechaatiin ooltu maal yoo gatteessee nahwii barattee as deebite maal qaba? Sarfii hin beektu, nahwii hin beektu, balaagaa hin beektu, waan tokko silaa mantiqa hin beektu yookaan usuula fiqiidhaan beektu yookaan musxalaa hin beektu. Musxalaa beekta Hamza? Musxalaa wayituu hin beeku wallahi waan takka waan musxalaa jedhamu tanaa fi achi buusii ta'anii buusii waan tokko hin beeku. Tayyib namni akkanaa kun amma mee dhufeetiin amma isinitti haasawaa jedhan. Kana kanaaniyyuu ammoo ustaaza keenya jettiin kaa jiru. Ustaaz Sheek Hamza lakki akkasii miti. Ustaaza illee miti. Sheeka illee miti. Namticha kanarra Arabifa waan beekuuf Arabifa beekuun ammoo wannaadhaa miti beeki. Ijoolleen shamaraa meeqa beeka Arabifa? Ijoolleen shamaraa mana madaamii keessa teessee ittiin baratte meeqa jira isaa? Mee baay'ee jira bara. Ijoollee shamaraadhaayyuu mataan isiitu mana madaamii keessa teessee tabaratu baay'ee jira. Arabifa beekuun beekumsaa miti. Tamaam hin cufinaa yaa jamaa. Hin cuf maaf irra cuftan saa? Arabifa beekuun waan guddaadhaa miti. Garuu waan ati beekuu qabdu ilmiin tahta aqdaamil ulamaa. Ulamaa jala gatta'aniiti ka baratan. Ulamaa miila ulamaa qabattee gatteesseetiin baratta malee. Sammuu kan kee si doomsuudhaa miti ulamaan waan ati yaaddu wajji waliin munaaqasha goota malee. Sammuu kan kee akka tasaadha sammuu namaa nama doomsu laa akkasidhaa miti. Sammuun kan kee banamaadha. Kitaabban hedduu barreeffamee jira. Tafsiira keessatti, hadiisa keessa waan hedduu jira. Tamam? Kunoo asitti kun amma namtichuma kanaati Arabifummaan irraa dhageeffattee Oromiffaan ijoolleedhaaf hiikte. Namni ammoo ustaaza jedha. Hamzaan yaada qaba. Hin yaada beekaa beekaa sammuudhaan hin yaada sammuudhaan yaada. Kun waan kamaan beek namoota dhama. Eeywa. Bismillah namatti natti bilbila. Yaa jamaa yoo naatti arguu jirtanii. Eeywa akkasii waliigalatti alaa kulli haalin waan gootu ati waa baradhu gattaa itti mee. Mee gattaa itti baradhu. Gattaa itti baradhu. Kun Aboo irratti hin dawwalinaa. Tabaarakallah fiik. Koppiiliin godha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namatu narra bilbilu jira rabbiin isaa qajeelchuuti. Amma sagaleen kee jiraami? Akka gaariitti. Ayya ayya tana jedheeti isinirraa wanna jedha. Ee wanna jechuu barbaade gattaa itti baradhu. Dhaamsi an sii dhaamu isuma kana. Waan tokko hin baranne itti Hamzaa gattaa itti baradhu. Wallahi waan tokko hin baranne gattaa itti baradhu. Gattaa itti baradhu gaafa siin jedhu ani ufii kiyyaa baradhee geesseedhaa miti. Anuu haga haga ammaadha barataadha. Gattaa itti baradhu mee. Akkuma ati teesseetuma yuutuubii irra waa lallaaltee eega sani yuutuubii irratti waa maxxansitu kanaadhaa miti. Ati yoo namni waa siin jedhe xiqqishuma wayiidha lafaa kaateetumaan amma ganama kana maal jedhee viidiyoo tokko waraabeetiin wanna jedhee maxxansa. Ani yoom rabbi irratti kijibe? Nabi Muhammad irratti yoom kijibe? Nabi Muhammad irra kijibu rabbi irra kijibu caala kijibsiisuun akka irra caalu beektaa isaa? Kijibsiisuun. Ayinni Qur'aana cadaaba namatti fiddi jedhee rabbiin dubbate guutuun isaa wa kaddabuu jetti bar kaddabuu kijibsiisan jedha. Kijibsiisuun irra badaadha. Kijibuu irra rabbi irratti kijibuu irra kijibsiisuutu irra badaadha bar. Ati bar ni kijibsiifta. Qur'aana ni kijibsiifta. Hadiisa Nabi Rabbi alayhi wasallam ni kijibsiifta. Hadiisa sahih mee keessatti ikhtilaafa godhan ka gaaf duraa irratti haasofne haa taa'u sun. Hadiisa mutawaatir tawaaturaan dhufe ka waan tokko shakkii takka hin qabne wanna jedha bara. Mee gattaa itti baradhu. Waan baratu sitti immoo mee usuula fiqiidhaa baradhu. Musxala hadiisaadhaa baradhu. Nahwii baradhu. Sarfii baradhu. Yeroo kan kee balaagaa barachuu irra fixime. Hadiisa baradhu mee gattaa itti. Bukaari ma jettu kana kan irraa haasoftu kana irrumaa taa'iti baradhu mee. Mee taa'iti baradhu. Arabifa beekta collummaa ni qabda sun dhugaadha. Collummaa afaanii ni qabda. Laakiin collummaa kan keedha dhugaa beeksisuu irratti osoo hin taane dhara dhugaa dhoksuu irratti dhara beeksisuu irratti hojjechuu jirta malee. Inna minal bayaani la sihra. Akka nabi Rabbi alayhi salaam jedhan san siri galtee bayaanni yoo bira dabreetiin jedhe bayaana ni qabda namaan haasa'uu dandeessa. Qarummaa ni qabda. Laakiin kun ammoo qarummaan kan keedha karaa jallinaa irratti gaggeessite malee. Karaa qajeelummaa irratti dhiifte jechuudha. Mee gattaa itti baradhu. Gattaa itti baradhu mee. Akka namni haasa'u gaaf duraadha gaafa sitti haasa'u. Nahwi beektaa innaan annaaf hin baranne maal godhu isa kana wajji wal fixa isaatii fixanaan jette. Sarfii beektaa hin beeku. Musxalaa beektaa hin beeku. Usuula beektaa hin beeku. Waan tokko waan beeksedha beekumsa jedhamu waan shari'aa keessa baratamu tokkicha hin beeku. Eega sani dhuftee ammoo lakki kun naaf hin ta'u kun naaf hin ta'u. Kan ammoo akkuma ijoolleen jette akkuma Ustaaz Hamdiin Faallee jedhan namticha kanarraa kun jaarsa kanarraa barata yaa jamaa. Jaarsa kanarraa dhaggeeffatee erga sani afaan Oromootitti hiika. Waan tokko waan sammuu isaa keessa fideen jiru waan ni barate. Sheekni Hamzaa Jaabir isa kanaa jechuu aga silaadha. Yoo fuulduratti Rabbiin jijjiiree fi nama wayyaa qabu wayitti Rabbiin jijjiiree fi sanii min kajeellaafi. Laakiin ammoo aga silaa Sheekni Hamzaa Jaabir jaarsa kana. Lammii Ordonii ani ahla beetiiti jedha. Nama sammuu isaatiin calliseetiin haasa'u jechuudha. Akkas. Hawaasaaf ammoo xumura irratti wannan jedhee isinii dhaamu akkuma dura isinii dabarsisan ulamaa qabadha jecha ulamaa jala deema. Ulamaa hordofaa. Ulamaa hordofaa kana wannaa kanneen wanna eenyu kana namoota akkanaa kanneen dhiisaati Hamzaa faati kan osoo hin taane warra idmee ofiidhaa islaamummaa barachuu irratti sa'aatii ofiidhaa fixe warra umrii ofiidhaa fixe warra akkasii san jala deema. In jiran ulamaan gurguddaa. Hamzaa Jaabiritti naa jiru. Hamzaa Jaabir akka gaafa duraadhaa sani ijoollee durriyyee walitti nu araarsita. Kootu mana banneetiin nu araarsita. Gaafa ijoolleen wal fixxe gaafa ijoolleen mataa wal falatte waa araarsi. Waa qarqaartaa waa qarqaari. Waa guurtaa qarshii wayii guuri yoo barbaadde. Laakiin diinaa rabbi keessa seenteetiin diinaa keessatti hin laaqqatiin sadarkaa kan keetii miti. I'raf qadrak sadarkaa keetii miti. Gattaa'i. Gattaa'itii islaamummaa baradhu mee gattaa'itii qara'i ulamaa jedha. Gattaa'i baradhu mee. Sa'aatii kan kee barumsarra fiti. Yuutuubii fi asirraa wanna gochuu irra isa kana jala fiti siin jechuudha. Rabbiin kee si haa qajeelchu. Wanni guddaan si kadhadhu isa kana yaa Hamza. Rabbiin kee si haa qajeelchu. Qajeeloo ofiidhaa Rabbiin si haa kennu. Karatti Rabbiin si haa deebisu beekumsa illee Rabbiin siif haa wannaa jedhu. Siif haa kennu. Nuti jibba dhuunfaa sirraa hin qabnu. Tamaa. Dhuunfaa dhuunfaa akka ati dhuunfaa hordoftu jechuudha. Akka ati dhuunfaa hordoftu ebaluu yoo namni waan diinaadhaa sitti haasa'e ati funyaan kan kee akkana kun maali akkana laa kanaa miti. Gad dhaabbadhuuti baradhu. Rabbiin qajeeluma siif haa kennuuti jallina kanarraa of duuba deebi'i. Waan fokkataa hunda guuru jirta. Waan fokkataa hunda jiru guutu. Jechoon itti dubbatu jecha khawaarijaa, jecha mu'tazilaa, jecha ahbaash. Kanuma wanni itti walitti guurtu silaa kullu daa'in finnaasi daa'un lak. Hundi isaa wanni dhibee nama keessa jiru guutuu walitti qabde kansarii addunyaa keessa jiru kansarii jallattoota keessa jiru guutuu isaadhaa walitti qabattee deemuu jirti. Kun karaan kun hin baasu karaan kun sin baasu deebi karaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Namoonni ammoo of eeggadhaa namoota akkanaa kanneen irraa of eeggadhaa diinaa islaamummaadhaa ulamaa hin jiran ulamaa irraa baradhaa. Bakki kun bakka morka awwaliitiif Hamzaatii miti. Jala dhamuree wanni isin himu bakki kun bakka morka awwaliitiif Hamzaatii miti. Hamzaan injifate awwal injifate laa bakka saniidhaa miti bakki kun. Bakki diinaadha bakka ulamaa irraa fudhatan. Ulamaan biyya keessa jira baay'ee jira baradhaa irraa. Baradhaa irraa. Diinaa keessan quraana hadiisa keessan baradhaa wanni isin bira hin geenye hin jiru. Kanaammoo namoota jallatoo akkanaa kana ammoo irraa fagaadhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin haa tiksu jechuudhaaf. Taane ammoo warra kiristaanaatiin jechuu kiyya. Warra kiristaanaatiin warra kiristaanaadhaa. Ayizoo jetti ijoolleen ayizoo jetti rabbi walitti isin haa kaasuu jetti ijoolleen beektanii. Jala kana dhufteetiin akkas jetti. Kiristaanonni gammadanii. Maali? Jarrini gammada bara. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaad Awwal. Bar jarri beeyta islaamni kun wali kee beeyta jarrini gammadanii. Jarrini gammadanii. Shillimaata illee kannanii beeku. Ammoo nutiin kun mugaffala taane beeyta walirratti bu'uu walirratti waan jechuu badala idda teenyee ilmaan keenya waan gaarii barsiisu ulamaa eeyyuu hedduu qabna. Sheekh Aman Watarii jira, Sheekh Abdusalaami jira baalee kana, sheekootii aalima baay'ee hedduu jira. Badala yuutuub irra jala deeman ulamaa'ii jala taa'anii yoo baratan wallaahi waa takka buusu. Ifillee buusaa buusanii ummataaf illee waa ta'u godhan. Sigalee rakkinni nama keenyaa namki nama keenyaa nama arrabsu jala deemuu fadhan. Sigalee nama arrabsu nama afaan hin jabaatu. Zamana beeyta zamanni haqni baaxilatti ta'e baaxilli haqatti ta'e jirra. Zamana jaahilli aalimatti ta'e. Kanaafuu namni kun eenyurraa barachuu qaba? Maal barachuu qabaa eenyurraa if eeguu qabaa tana waan qabanii rabbinallee tiisee isin haa tiisu hanga dandeenyu immoo gabbahanii ummata kana leenjisu ummatatti himu dhugaa isin hima namni garii fitnaa ni deema addunyaa tana beeyta islaamuma kanaahu addaan kutuu addaan fitnaa godhuun jarri kan dalagaa isaanii dalagan nuti hogguu wal nyaannu hogguu waan kanarratti wal nyaannu gartee yoo dhugaa dandeettii qabda gabba'i daliilaa wajjin qura'aanaa fi hadiisaa wajjin barsiisi يا مو قرآن أهل القرآن تاتي رسولك يبزيزون هذا وقد كفر لا شك في ذلك نمني إرجما ربي دا نمني إرجما ربي دا سنة ساجلن ديمني حديث فرني هذا لا شك في ذلك فقد كفر أن إنجني أبو محمد إنجني أستاذ أول إنجني بيخ أبا جعلان إنجني وهذا حديث الرسول تنافو إذا قد قاري دا تيني برتشو نروي العلم بالتعلم بيخي أكسيتي ربي نواقر قارو جبان أجتش ما فين جي جرى جرى الرئيسين كتبوا غير رقان سينا جري أسخيسة قوتي جري صوص سلاسي جزاكم الله خير جزاك الله خير أستاذة آية تقوى دبدا أكنجا يحلفون بالله لا ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا الله أكبر وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم لا وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. جتشي خنرخن جتشي قرتي قلبي نمت أبسو في جتشي ألفاتان والله نجر جعين ما هي أدون بأي عقل عقلي تمين يا ديتي نمني أوسو اتيان دبيتك كدبة دبي كفرتي إسا عقلي تميني هم نتلالة علم ربي عقلي تمين جتش ربي فاليسو تئركت عقلي ربي تيني صفات ربي ما أكمتي بأي عقل بأي محمدية هذا شريعة تمي سمو تميني دبي ربي دردا بتشوف هملة أنا كندي بخنا والله العظيم يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا. جتش خنا الرانجر حسبي الله ونعم الوكيل. أبلي سخي غب جماعة سجالنا ربينك يا هداية سيفاخنو ماتينك خليسا كنان تري أتس كليسا وكنان تري وانو موري جلتني شريعة درا دابتن تك سفاني إسي بفتي إسي تسخيزتهن أركم نهن جرتو سيغالي ونمان أجائبا جلني جرخي سجرو أحباشني أمان تنا شيعة تطورته واني إسي داتيس قوتون سخيزتي أرقم إنو شيخ سيقولتني هجس جل ديمو سين فلمو إيسان تك شيخ سيقولتي وان شيعة خيزتو نركم تنقرتي خنا خيزتي سنكيزتي أركمني قوستي جلي ناس خيزتي أركمات جرتي يا أبلي سخو توب إلى الله توبة نصوحة ارجع إلى دين الله إلى توحيد الله ارجع إلى طريق الحق والصح خوتو ديبي خرا دغا خرا حق